mormi hariira keenna latti Oromoo latti Oromiyaan Finfinnee meetar filaanii jala hin galtu ammaaf achillee hin wareeganna absoo keenyaan hin lakkin lammaffaa barataan keenya gaaffii nagaa yoo gaafatu barsiisaan keenya gaaffii nagaa yoo gaafatu hidhama hi ejjeefama kun gonkumaa nurraa hin ka'u kana birraa sadaffaan gaaffii mirgaa yoo gaafani nuun deebitu turte gara waggaa 20 meeqa deemu jirra Oromoo haga waggaa meeqa Minilik irraa kaasee Haile Sillaasee irraa kaasee Dargii irraa kaasee mootummaa Wayyaanee irraa kaasee Oromoon dararamu jirra Oromoon garbamu jirra yoo kanallee fixan teete Oromoo hakana caalulle uummata Oromoo saba bal'aa saba nagaati saba bisoomaati hin sodaannu qabsoo keenya arraafe bariillee mootii Oromoo hayyuu Oromoo ka dubbii nagaatiif mirga nagaatiif mootummaa addunyaa falmadhu dhaabbadhu jedhe ka falmatu waa hidhamaniif obbo Beqqelee Garbaafa akka nu gallakkifaman lafti teenya Oromoo laga dambii qabeenya Oromiyaa misoomsu qabeenya Oromiyaa guddisu duguugame awaarta dhafunnaan nama seeteen Oromiyaa